sadarkaa jalqabaa yookiin torbee jalqabaa jennee qooduu dandeenya jechuudha. So inni kun mallattoo inni fidee dhufu mallattoo akka dhagna gubaa, mallattoo mataa dhukkubbii, mallattoo dadhabbii akkasumas illee mallattoolee fedhii nyaataa dhabuu namatti fiduu danda'a jechuudha torbee jalqabaa keessa. Yeroo kanatti qorannoon nuti gochuu dandeenyu dhiiga fuunee kaalcharii yoo hojjenne baakteeriyaa sana adda baasuu dandeenya jechuudha. Torban lammata itti aanu immoo mallattoolee akka garaa dhukkubbii akkasumas immoo sammuu namaa namni haala keessa jirullee wallaaluu danda'a jechuudha. Dhagna gubaan jalqaba irratti dhufe akka malee dabalaa deema jechuudha. Amma digirii seentigireedii digirii seelsheesii 39-40 ol darbullee ga'uu danda'a jechuudha. Torban lammataa keessa. Yeroo kan teessisaan jiraachuu danda'a. Garaa dhukkubbiin jiraachuu danda'a. Namoota tokko irratti immoo laphee namaa irratti fi garaa namaa irratti laphee namaa gara olii mallattoo diddiimaan gogaa keenya irratti mul'achuu danda'a. Akkasumas illee tiruu fi rajiijiin namaallee bokokuu danda'a jechuudha. Keessaa ispiliinoopaata magaalii jenna jechuudha. Yeroo kanatti qorannoo nuti gochuu dandeenyu wantoota sadii gochuu dandeenya. Dhiigarraa fuunee kaalcharii goonee baakteeriyaa adda baasuu dandeenya. Bobbaarraa kaalcharii hojjechuu dandeenya. Antiboodii waayidal test jennullee fayyadamuu dandeenya jechuudha kan adda baasuudhaaf torban lammata. Torban sadaffaan torban rakkoo cimaan uumamudha jechuudha. Taayifoid fiiveriidhaan namni qaban. Keessaa mar'imman namaa dhiiguu danda'a. Urachuu danda'a. Akkasumas immoo namni guutummaatti haala keessa jiru wallaalee of wallaaluu illee danda'a jechuudha. Dhagna gubaan jiraachuu danda'a. Torban rakkoo gurguddaan sababa taayifoidii itti uumamu jechuudha. Dhukkubbii garaa hamaa fi cimaa ta'e illee namatti mul'achuu danda'a jechuudha. So torban kana ammas bobbaa namaarraa kaalcharii hojjennee akkasumas illee fincaan namaarraa kaalchariin hojjetamee baakteeriyaa kana adda baasnee yaaluun ni danda'ama jechuudha. Torban arfaffaa kan jennu torban mallattooleen taayifoidii kun takkaa'uu yaala godhatanii takkaa'uu immoo akkanumaan qannasee namni rikabar damdamachaa dhufu jechuudha torban arfaffaa. So mallattoon ho'aa sun gadi bu'a. Fedhiin nyaataa namaa deebi'aa dhufa. Dhukkubbiin illee qannasaa dhufa yookiin hir'achaa dhufa jechuudha torban dhumaa kana. Garuu asitti wanti dagatamuu hin danda'amne namni yeroo dheeraadhaaf baattoo baakteeriyaa kanaa godhatee hafuu danda'a jechuudha. Mallattoon kun yoo nama dhiiseyyuu yoo fayyeyyuu hadhooftuu koddaa hadhooftuun keessatti kuufamu keessa yeroo dheeraadhaaf turuu danda'a jechuudha. Namichi mallattoo dhabuu danda'a. Garuu immoo baakteeriyaa kana karaa bobbaa baasee nama biraa faaluu ni danda'a jechuudha. Erguma fayyaniyyuu. Yeroo torban arfaffaa kanatti qorannoo nuti goonuuf ammas bobbaa irraa kaalcharii hojjechuu dandeenya. Fincaan irraas kaalcharii hojjechuu dandeenya. Antiboodii waayidal test jedhullee sadarkaa lammaffaa sadaffaa arfaffaa keessatti illee hojjechuu dandeenya jechuudha. So isa kana jechuudha qabxiin guddaan erga nama seenee sadarkaa kana keessa darbee nama miidha jechuudha. Kanaafuu namni taayifoidii irraa yoo fayyeyyuu seeraan hin yaalamne taanaan sadarkaa du'aatti illee nama geessuu danda'a jechuudha. Faalamee rakkoo hamaatiif nama kenna jechuudha. Akkamitti ittisuu dandeenya kan jennu immoo akkuma ammaati qulqullina olitti isinii ibsetti qulqullina dhuunfaa, qulqullina harkaa, qulqullina naannoo
akkasumas illee qulqullina bakkeetti wantoota xuraawaa ta'an gannuu seeraan eeguun nyaata daandiirraa yookiin quncisnee yookiin immoo bilcheessinee nyaachuudhaan bishaaniif soorata bilcheessinee nyaachuudhaan bishaan bulluqsuudhaan yookiin immoo bishaan golgame kan akka haayilaandii fayyadamuun ni danda'ama jechuudha. Irra darbee immoo dafanii mallattoo kana yoo argan qoratamanii yaalamuunis immoo rakkoo xaxaa dhufu sana wal qabatee deemu hambisuun ni danda'ama jechuudha. Inni kan biraa ittiin ittisuu dandeenyu keessaa tokko bakkee hundatti argamuu baatullee kittibaanni jiraachuu danda'a. Kan baakteeriyaa kanaaf kennamu vaaksineeshin kan jennu jiraachuu ni danda'a. Inni kun bakkee hundatti waan hin argamneef wantoota gochuu dandeenyu kanaan ofirraa ittisuu dandeenya. Yoo qabame immoo nam dafee yaalamuun murteessaadha jechuudha. Warroonni baattoo yeroo dheeraa ta'anii nama faalan garuu ofii isaanii mallattoo hin qabne kun immoo kiroonik keerer jedhamu. Isaan hadhooftuu isaaniirraa kaalcheriin hojjetamee yookiin waggaa tokko erga dursa taayifoidiin qabamanii waggaa booda qoratamanii illee bobbaa isaanii keessatti baakteeriyaan sun yoo argame baattoo jedhamanii dikilar ta'uu danda'u jechuudha. Isaan kunis yaala qabu. Yaalamuu danda'u. Altiraasaawundiidhaan illee immoo hadhooftuun isaanii ilaalamee cirrachi hadhooftuu yoo jiraate sadarkaa opereeshiniitiin koddaa hadhooftuu kana baasanii baakteeriyaa kana dhabamsiisan illee ni jiraata jechuudha. Kun baay'ee muraasadha. Ta'us garuu akka yaala tokkootti barbaachisaa waan ta'eef hubatamuu qaba jechuudha. Har'a dhukkuba taayifoidii irratti waliin kan ilaalle kanadha. Viidiyoo kana immoo sabiskiraayib, laayik, sheer gochuudhaan namoota hedduu bira ga'ee barnoota irraa argatee namni akka fayyadamuuf ga'een keessan murteessaadha. Mata duree har'aa asuma irratti xumuraa. Barnoota biraatiin yeroo biraa walitti akka deebinu abdiin qaba.